gaafatamteemi. Birrii kuma dhibba lama haga maatiitti kudhanii digdama aan kuma digdama kennee baabaan kuma kudhan kennee maahir kuma shan Muhammad Bashir kuma shan kumeesitoon kuma kudhan jedhe galchellee kaalis kuma kudhan bayaan harargee kuma shan kudhan digdama soddoma afurtama shantama jahatama shan kennee raga maatiitti. 65 geechee. Okay. Okay, 65 haga tawassanii guurii san booda kaafee moo anittan guuta. Awiyani nama bakka ni mishaan ta'uu kan deema. Rabbi ijaa kanarratti waan qallata. Fast delivery warra dheengaddaa challenge miliyoona lama naa kennanii qarshii miliyoona tokko na badhaasanii ambaasaddarummaa na muudanidha. Namni kuma sadii as jirtan kuni galatoomfadhaanii gazishaa weelkaam jennee irra mangistii. Asuma nu wajjin turtani gastii keessaa leencoo baga nagaan dhufte. Aziruu mangistii baga jiraattan akkam? Todda akkam? Jira wallahi. Miskiina mucayyoo tana rabbiin isii haa guddisu inshallah. In qarqarraan illee birrii kuma kudhaniin galchaa. Allahu akbar leencoolleen saahibuma kennaa biyyuma kana keessa jira. Kanaafiyyuu leencoo umrii nu dheeradhu leencoolleen namuma anaa waliin dhiyaatu galgala kanallee barbaanne qaamaan wal arguu dandeenya. Kanaafuu leencoo waasaapii irra na dubbise akkaawuntii CC ergaa risiit yoo gachite na ergi galatoo ulfaadhu laal biiftu miira keessa galte taanaan si aaraanini. Ana obboleessi keessa si jiru miira keessa galuu hin qabdu. Fata jedhi taa'e. Anallee nan jeeqin firii ta'ii taa'ii amma guunna birri kuma dhibba lamaa kenna. Suuqiin kee hin banamaa. Leencoo Dubaay irraa qarshii kuma kudhan haga ammaatti deeggarsi nu barbaannu warra Dubaay qofa. Oromoon bal'aa yoo gargaaruu barbaaddan akkaawuntii kee koomentii jala maxxansi si haa gargaaranii fooloo si godhanii risiitii si haa ergan. Ani garuu kuma dhibba lama suuqii kee ittiin banna jenne waan niyyadhe hanga ammaatitti kuma 75 argadhee jira. Gastii nama ol galcha warra Dubaay irraa fudhadha. Sanuu namoota akka Kinoo Leencoo, akka Kaalisii, akka Fast Delivery, akka obboleessa keenya amma galchee risiitii illee erge Kumeestoo, akka Nuraddiin Baabaa namoota akkanaa kanarraa nama maakitti sheerraa godhaa dhufte haa gammadu anaan gammade kana wayyeessuus. Haadha baatee kabajamtu my sister welcome. Paanofi. Yaas maakitti sheerraa godhaa. Sirrii fayyaadha. Jirta akkam? Bakka jiraattan akkam naga qabdanii? Jirra isinillee leencoo fa'aa warra gastii seena kana fooloo godhaa fast delivery illee fooloo godhaa. Fast delivery waliin hojii ambaasaddarummaa waadaa walii galle seenuuf jirra. Fast delivery har'allee seenaa dalaguudha. Haga dandeesse guurii jedhan laal. Haga dandeesse guurii kuma dhibba lamaa isii osoo hin guutin hin buutu. Ammuma itti sii daballaa. Haga uummanni darbe irraa qocadhu. Waan hafe nutu guuta jedhanii. Kanaafuu nullee akka isaanillee miidhamne puush goonee achi gaffaanee sana booda isinitti dabarsinaa. Hussein Muhammad nama amanuudha. I think Dubai miti garuu nama ol kabajinuudha. Anga galatoomaa jedhaa ulfaadha. Angaruu Nasri yoo fudhattanillee yoo dhiiftanillee yaada isiniin addaa qaba. Eeshi. Yaadni kiyya tokkoffaa mucattiin tuni ka jirtu biyya keessa haadhan qabdu akkasuma abbaan qabdu anillee asiin dura waan rabbi naa laaffiseen gargaaraan ture bira dhaabbataa ture dadhabeetumaa wanna jedhee. Yoo danda'amtee jettee fiizaa hojjettanii fiiti gara biyya amma isin jirtanii san deemtee isinillee jajjabeessitanii paaworii taatanii fiiti osoo akkasitti hojjetteetiin jette amma biyya keessatti namni yookaan meeshaa kanaayyuu asii achi fuudhee si jajjabeessuu midhaamina jedhu sunuyyuu hin jiru. Ni beektanii jireenyi biyya keessaa ni ulfaataa. Waa hedduutu jira qaraxaa maalii wallaahi nama hin ulfaata jireenyi biyya keessatti. Garuu osoo rabbi laaffisee fi biyya keessanii san dhuftee achitti akka dalagatteetiin jettu yeroo hunda harka namaa eeggachuu irra isiinuu durallee yaadni isii kana ture. Antaa'ee yeroo hunda harka namaan eeggadhu deemee dalagatteetiin wanno jedhaa jetteetiin yaada akkasiisan qabdi ture. Amma maalitti akka jijjiirte hin beeku. Osoo garuu
isin bira dhufte isinillee irratti jajjabeessitanii irra keessanii waa hedduun gana boruyyuu isin nu deebitee nama gargaaruu dandeetti. Biyya keessatti amma suuqii 500 600 banattee wanni isin gootu hin jirtu jireenya biyyaa sanillee kama isin beektan sanii. Osoo karaa sanii gargaartaniiti ana hedduu natti tola dhiifama wajjin. Ishee yaada faatee jalqabarra dhufuu keetiifillee yaada keetiifillee galatoomne umurii nu dheeradhu. Maal akka ta'e beektaa tokkoffaa mucayyoon tun erguma mana kana dhufteerraa birrii takka na gargaaraa hin jennu. Siigalee waa naa godhaa rakkadheeraa na gargaaraa kanallee hin jennu. Haasawuma keessa osoo haasofnu anatu gaafatee maal yaaddaa maal godhuu barbaaddaa karoorri kee maali jedhee jennaan Yaasin Oroo weelkaamii Yaasin si galchaa qoy yeroo tokko maal leencoo yaada kennatee waan ta'eef leencoo buusee si galchaa yeroo tokko. Innaa ana namni maal godhuu erga haadhallee hin qabaanne eega abbaallee hin qabaanne biyya ambaa kanallee dhuftee umrii ijoollummaa keetiin dadhabdee ofillee miitaa biyyuma kee keessa yoo hojii si uumne dalagattaa jennaan ani maallaqa biyya keessatti hojiitti hin uumatanillee hin qabu qarayyuu maakiifaatu si gargaarree biyyaa si baasnee hin dalagattanaan jedhanii jennaan mee osoo ka hojii uumattuuti maal ennaan hin suuqii osoo banadhee hagamsi barbaajanaa haga 200 takkaanii banamaa naan jedhu biyya arabaallee yoo dhufanii hin dalagatan jedhan malee namni salphatti guddatee wannaa jedhu jiru yookiin salpha birrii argatu hin jiru. Ji'aan birrii 1000 yoo kabalanii mootiin tun awwal marraadha afaan hin beeytu yookiin dirhama 800 yookiin dirhama 1000 Dubaayitti 1,000 birrii 100 namni sii kafalu hin jiru. 1,000 jechuun birrii Itoophiyaa 42 43 ji'aan jechuudha. Wagga birrii 200 200 nu amma asirra waliin guurruuf kanayyuu argatu waggaa tokko faggaatee mana madaamii dalagdee dhiigee si jisitee fiddi malee biyya Dubaay dhufan jechuun natsaa fuudhanii birrii namaa kennan jechuudha. Isinii galee ana immoo carraa tokko kenneef yoo barbaadde nu birrii kana sii guurraa waggaa takka ta'e ji'a muraasa ta'e haa dalagattu yaaltee biyya ofii keessatti. Yoo rabbi sii jijjiire nama hedduu jira biyya ofii keessatti illee kan dalagamee jijjiira. Mucayyoon tun mucayyoo yatiimummaan guddatte haadhaaf abbaa malee guddatte. Gadi jettee akka namaati yoo dalagatte bakka guddaa gahuu dandeenya biyya ofii keessallee teessee. Biyya arabaallee ka dhufu namni yoo filannoo biraa dhabeedha biyya ofii keessatti. Yoo ala baatee jettellee akka misiliin jedhe kanatti birrii 800 ambiiroo qabanii beeytan. Ijoollee hojii galchina. Ijoollee awwal marraa birrii 800 yookiin 1,000 kan fudhatan namni. 1,000 jechuun 800 yoo ta'e birrii Itoophiyaa 30,000 beeku. 1,000 yoo ta'e immoo 42 43. Kana jechuun ji'a 10 birrii 430 qofa waliin qabatti wantiin tun waan dalagdu hunda keessaayyuu osoo waa waliin qabatudha wanna osoo balleessuu baattee jecha. Kana jechuun waggaa 11 ji'a 12 waggaa tokko guutuu mana madaamii dalagdee birrii Itoophiyaa 500 yoo guddatu wanti isiin argattu. Maaliif awwal marraa afaan illee beeytu waan ta'eef. Maal godhaa humna isiillee qisaasessina biyya arabaa kana ni beeytan. Biyyuma keessatti hooma nyaattee dhugdee ittiin jiraattu yoo argatte ifaa jennu raafa yookaan yoo dadhabbii miidhama mucattiin amma kan isin argitan tun waggaa lamaa yoo argite wallaahi quuncoftee dalagaan arabaa hidhakkutee nama hin fakkaattu. Ka ijoolleen fiiltariin diddiimattee wannaa deemtu kanaa miti. Kan ilaallee nullee haadha faatee dhiisin bayni biyyaa si gargaarsisa ani nama namni illee si haa gargaaru. Mee biyya keetti ubbada deemneen yoo hin danda'u jette garuu birrii nun gurraa fi birrii sanii of mokkortee yoo dadhabde ishii sanii osoo namaan kadhatiin osoo namni hafuura ishiin dhagahin xumurattee gara ta'e gara Kuweeti ta'e gara Saa'udii ta'e gara biyya isii ta'e haa baafattu. Ammaaf garuu Ribeettaan Suuriyaan kan keessa ribeettaan tokkoffaa Kuweet illee banamtee jirti. Kuweet osoo deemte amma waggaa takkattuyyuu faayidaa guddoo fiddi jechuudha. Kuweet banamtee haala bareedaadhaan deemaa jira jechuudha namni. Wallaa muyyattiin tun biyya keessatti faayidaa takka wayitu wallaahi wanni argattu hin jirtu yoo achi ilaaleetiin jedhu. Kunoo siisteriin xiyyamaa ga Dubaay dhufte kun hojii 5 keessa jirti. Birrii 900 daladdi. Akkaawwantii ofirratti dalagatti faayidaa guddoo argatti si galee. An kanumaaf jedhe malee waan biraatiif miti. No atillee waan takka badii takka qabdu baraadha faate atillee namni kamuu aslan yaa'aan isaa fakkaatee yaada mataa isaa kennatuu danda'a jedhe. Atillee oomisii fayyaduuf jettee malee hamtuu takka illee hin qabu wanta jettillee sirri. Ilaan nasiri ani dhiifama na godhatu gisee tokko ani kana dura maatiin illee maal barbaadanaan jetteennaan dura mana bunaan jedheeni achi booda immoo gaafa laalu birrii mana bunaa biraan agaan turre achi booda deebisee maakiidhaanii ani mana Ramadaan faashin ergattu. Biyya Arabaa sana naa wayyaa jennaaniin ishinaa jettee achi booda immoo keessanii maakii suuqii banachuufan ture akkas akkasii jedheennaan
kuma dhibba lama odoo sii godhanillee hin bahin sanaa gadi garuu achitti maal hojjettaan an jette ishii maal maaki baay'ee sila nama sappoorti na godhuuf waa takka ishii dhoskuun barbaadu ammaan akkas gammadu kana dhuftee na agarte baay'ee natti tolaa achi akkas jedheeni jennaan kuma dhibba lamallee otoo qabaatte suuqii banatta biyya keessattis otoo hojjettee sii wayyaa immoo biyya arabaas nan deema yoo jetti fedhii keedha ishiin